بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya، Rabbiin khayrii duniyaa fi aakhiraallee nu haa qunnamu. Jiini Ramadaanaa dhufee nu bira gahe. Guyyaan har'aa kun Shacbaana guyyaa 30ti. Bor irraa, guyyaa Jum'aa boruu irraa, namni martuu ji'a Ramadaanaa jala hin qaba. Mee ji'a kana keessa khayrii dalagatuun nuuf barbaachisaadha. Waan ji'a kanaa irraa wal yaadachiifna gabaabsee. Har'a wanni jala qabuun, ji'a kana mee dhufee nu bira gahe, ji'a kana, gammachuu ji'a kana, akkamitti ji'a kana qeeballa jechuu irraa gabaabsee isinii dubbadha. Ji'ni Ramadaanaa kun ji'a rahmataa ka Rabbiin ummata Islaamaatiin badhaase. Ammallee qananii Rabbiin ummata Islaamaa irratti gadi dhiise. Ji'ni kun ji'a Rasuulli Rabbii isa gahayaniitiin khayrii isa keessatti dalaguuf hawwaa turan. Ji'a ummanni Islaamaa marti isa keessatti khayrii dalagatuuf hawwu. Ji'a akkanaa kana, kheyrii guddoo dhuftee nu bira geette tana itti qophooynee waan kheyraata tahe cufa isii keessatti dalagannee saamatuun nurra haa jiraatu. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam ka jedhan tahan: "Allaahumma baarik lanaa fi Rajaba wa Sha'abaan wa ballighnaa Ramadaan." Yaa Rabbi, ji'a Rajabaa keessatti barakaa nuu godhi. Akkuma san ji'a Sha'baanaa keessatti barakaa nuu godhi. Akkuma san Ramadaanaalleen nu gahi, Ramadaana kana nurraa qeebali jedhanii ka gartee gaa du'aa'ii kadhatan tahe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkuma kana Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaaniillee ka gammachiisan tahan ji'a Ramadaanaa kanaan. Maal jedhanii gammachiisan mee sahaabaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Rasuulli ni jedhaniin: "Jaa'akum shahrun mubaarak", jiini barakaadhaa isinitti dhufeehi jedhaniin, ka barakaan isa keessatti heddummaattu, ta kheyraanni isa keessatti heddummaattu isinitti dhufe jedhaniin. "Kataba Allaahu alaykum siyaama", ji'a kana keessatti soomuu Rabbiin isinirratti waajiba godhe jedhaniin. "Fiihi tufattahu abwaabul jinaan", isa keessatti balballoonni jannataa, balbalti jannataa ni banamti. Heddummina nama kheyrii dalaguutiif isaan qeebaluudhaaf banamti. "Wa tughlaqu fiihi abwaabul jahiim", balbalti ibiddaallee ni cufamti. Namni gartee gaa ma'asiyaa dalagu isa keessatti xiqqaatuudhaaf. "Wa tughallu fiihi shayaaxiin", isa keessa sheyxaannillee ni hidhamti. "Fiihi laylatun khayrun min alfi shahr", halkan ji'a 1000 caaltutu ji'a kana keessa jiraahi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. "Man hurima khayraha", namni khayrii halkan tanaa hoongahe, "faqad hurima", dhugaa hoongaheehi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hoongayinsa daangaa hin qabne, hoongayinsa guddaa dhugaa hoongahe jedhan. Akkuma san ulamaa'iin nu duraa, warri salafni nu dura dabre, baatii jaha "Yaa Rabbi, Ramadaana kanaan nu gahi" jedhani kadhatan. Eega Ramadaana irraallee bayanii baatii jaha "Yaa Rabbi, Ramadaana kana nurraa qeebali" jedhaniitiin kadhatan. Rabbiin warra nagayaan Ramadaana bira gahee Ramadaana kana soomee Rabbiin irraa qeebalu cufa keennahu haa taasisu. Yaa obboleeyyan kiyya, nama meeqaatamtu kheyrii tana gahuuf osoo hawwu, kheyrii tana osoo hin gahin karaa daara aakhiraa nu biraa dabre? Ka Ramadaana dabre waliin soomanne, Ramadaana baranaa kana hanqatee meeqaatamtu dabre? Rabbiin nuun gahee eega bira geennee nu maal dalaganna? Akkuma san nama meeqaatamtu ka Ramadaana kana keessa soomuu hawwu, ka Ramadaana kana keessa kheyrii dalagatuu hawwu, osoo duniyaa tanarra jiru kheyrii tana dalagatuu dadhabee, takkaa dhibeedhaaf, takkaa rakkoo adda addaatiif osoo kheyrii tanan dalagatin jiini kun isarra dabraa jira. Akkuma san nama meeqaatam osoo kheyrii tana dalagatuu danda'u, osoo fayyaa qabu, jiini kun isarra dhufee Rabbiin kheyrii ji'a kanaa isa hoongessee jiini kun isarra dabrutu jira. Rabbiin warra akkasii irraa Nun taasisini. Ji'a Ramadaanaa kana mee waan akkamiin qeeballa? Awwalli wanni isa qeeballuuni towbaa dhugaadhaa edduu teennaa fi edduu Rabbiititti, akkuma san edduu teennatti cufti keennaahuu cufa ma'siyaa irraa towbanneetiin towbaa qulqulluudhaan, towbaa Rabbi jaalatuun ji'a kana qeeballa. Towbaan qulqulluun ma'siyaa amma irra jiran irraa buqqa'uudha tokkoffaan. Ka lammataa ma'siyatti hin deebi'u jedhanii qalbii isaatiin muratu namtichaan. Ka sadaffaadhaa ma'siyaa duraan dalage irratti nadaamahu. Sharxiin towbaa kana sadani. Yoo haqa banii Aadam taate ufirraa deebisu. Tokkoffaa wanni ji'a kana qeeballuun towbaadha. Galgala kanarraa towbannee, qalbii teenna qulqulleessinee, karaa Rabbii deebinee sooma keenna jala qabuun nurra jira. Akkuma san ji'a kana keessa qiraatii Qur'aanaa heddummeessuudhaan ji'a kana qeeballa. Galgala kanarraa qabnee jadwala keenna kaayannee guyyatti Qur'aana juz'ii hagana qara'a, Ramadaana keessa hagana khattama, jiini ji'a keessa kheyrii saamatanii jennee qiraatii Qur'aanaatiin ji'a kana keessa qophaahuu qabna. Akkuma san ji'a kana keessa zikrii Rabbiitiin qophaahuu qabna. Tasbiiha heddummeessuu, Subhaanallaahi, Allaahu Akbar, Laa ilaaha illallaahu, kana heddummeessuu qabna. Akkuma san ji'a kana keessa du'aa'ii heddummeessuu qabna. Kadhaa Rabbii, kheyrii duniyaa, kheyrii aakhiraa, waan itti hajamne cufaahuu, saa'atii cufaahuu Rabbii keenna kadhatuu qabna. Akkuma san istighfaara heddummeessuu qabna ji'a kana keessatti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gizee 70 way istighfaara godhan. Riwaayaa garitti gizee 100 istighfaara godhan jedhan. Astaghfirullah, astaghfirullahi kana gartee gaa gizee 100 irra deebi'anii jedhaniihi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuuhu istighfaara heddummeessutu nurra jira ji'a kana keessatti. Akkuma san sadaqaa heddummeessutu nurra jira. Namatti gartee gaa wa sadaqaa godhatu, nama miskiina, rakkataa bakka inni jiru maratti ji'a kana keessa haga dandeennuun gargaarutuuhuu nurra jira. Akkuma san ji'a kana keessatti dhaabannee halkan salaataan geessutu nurra jira. Taraawiiha salaatuu, witrii salaatuu, salaata gartee gaa heddummeessuu nurratti barbaachisaadha ji'a kana keessatti. Cufuma waan toltuu taheetu haga dandahameen dalagutuuhuu nurra jira ji'a kana keessa. Jiini ji'a kheyrii keessatti saamatanii warra keessatti milkaahu Rabbiin nu haa taasisu. Warra isa keessatti hoongahu Rabbiin nun taasisini. Akkuma shaacireenuu jedhe: Yaa dha alladhii maa kafaahu dhanbu fi rajabin hattaa casaa rabbahu fi shahri shacbaani, laqad adalla shahru sawmi bacdahumaa fama falaa tusayyirhu aydan shahra cisyaani, واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه شهر تصبيح وقرآن، كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. شاعرنا كنجد: Yaa dhalladhii kafaahu dhanbu fi rajabin, yaa namticha ji'a rajabaa keessa ma'siyaa dalaguun isan gahini hoo, ka san keessa ma'siyaa dalagaa ture, hattaa casaa rabbahu fi shahri sha'baani, akkuma san haga gartee gaa ji'a sha'baanattillee ma'siyama keessa gangalataa ture, ka ji'a rajabaallee ma'siyama keessa ture, Laqad adallaka shahru soomi, amma jiini soomaa sitti dhufe, jiini ramadaanaa, ba'dahumaa eega ji'a kana lamaaniiti, falaa tusayyir aydan shahra cisyaani, itti dabaltee ji'a ramadaanaa kanallee ji'a macsiyaa akkan taasifne sii dhaama jedha shaa'iren. Ma'siyaan ta rajabaatuu si geetti, ta shacbaanaatuu si geetti, ta achi duraatuu si geetti. Ji'a ramadaanaa keessallee itti dabaltee sanuu waan gaariin dalayne, ji'a ramadaanaallee ji'uma saniin wal fakkeessitee keessa akka ma'siyaan dalayneehi jedhe. Watlul qur'aana, ji'a kana keessa qur'aana qara'i. Wasabbih fiihi, isa keessa tasbiiha Rabbii godhi, mujtahidan haala ka wal'aanattu taheen, fa'innahu shahru tasbiihin wa qur'aani, ji'a keessa gartee tasbiiha Rabbii godhanii jiini kuni, ji'a keessa qur'aana Rabbii qara'anii, jiini ji'a ma'siyaatii miti, ji'a musalsala keessatti laalanii miti, ji'a muusiqaa keessatti dhageeffatanii miti, karaa Rabbitti towbadhaa deebi'aa, tasbiihaa fi qur'aana keessatti godhaa jedha shaa'irin. Kam kunta ta'rifu mimman saama fi salafin, mee meeqaatam lakkaahi jedha namni ati beeytu ka amma dura waliin soomuu turtan, min beyni ahlin wa jiiraani, warra kee irraa, ollaa kee irraa, obboleeyyan kee irraa, afnaahumul mawtu, duuti isaan fixxee jirtiihi jedha. Wastabqaaka ba'dahumu, eega isaaniitii Rabbiin umrii si dheeressee jara kana boodatti Rabbiin si hambise, famaa aqraba alqaasii min addaani, maaltu kaleesseehi jedha, waan fagoo takka waan dhihootiin maaltu walitti kaleesseehi jedha. Akkuma jarri sun dabran atillee dabruuf jirta, osoo kheyriin dalaganne, osoo ji'a kana keessa hin towbanne, osoo ji'a kana keessa kheyrii irraa hin saamanne jiini kun si bira dabree, akkuma jarri sun aakhiratti galan harka qullaa hoongoytee akka aakhiratti hin galle dafii towbadhu, ji'a kana keessa kheyrii dalagadhu jedha shaa'iren. Rabbiin nagayaan Ramadaanalleen nu gahee warra Ramadaana keessa dhaabatee Ramadaana keessa soomee Ramadaanni kun irraa qeebalamurraa Rabbiin nu haa taasisu. Har'aaf asumatti isinii dhaaba, haga darsii biraatiin walitti deebinu. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.